amma baatee moofse ati jecha kutti walii galanii hin jettu. Jecha keessa kanii. Amma baatee amma ku dubbii baxabaxuuf namni ku uummanni tasgabbaa'eera maruga. Ikkoo maaltu tasgabbaa'aa jiraachaa jira. Kanaafuu tasgabbii uummataa eegaa firtaachudha. Innaa jechuun amma kootti too baatee koo dubbii biraa fidda. Waan si fayyadu waan ta'eef. Mucaa kana akkatti guddisuu. Ofii konaa kenniti narraa deemu. Mucaa kana akkatti guddisuu. Mucaa koo hin xiqqaadhu shi hin galchu siddaan. Abbaa qaba waan ta'eef rakkoon qabu filannoo baay'ee qaba. Abbaa kadhachuuf. Nan kadhadhu nan kadhadhu. Mucaan kee amma dhalatti itti waan ta'eef damuuza keerra naa kuftechuuf. Ati koo naafartu. Ati nyaara yaaddattee dhugaa edda mana keenya baatee dhugaa waaqa. Waa isa sidibbise. Bakka silkicha sitan kennaa. Silkii maali? Sitan kennaa. Silkii maali? Silkii simboo. Dhugaa waaqayyoo achi boodoo. Achumatti bitadhu qofa. Ayi waa isa na laallatu. Maaf gashinaan hin jettu. Maaltu na laallata maaltu na gashinaan. Maaltu na galcha. Adabadhu taanaan irraa akkamitti? Ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nagaa keessanii ani gaa nagaa fudhadhu hin qabu. Egaa gidduu kana akkuma beekamu waliin jirachuudha. Sababa sababni isaatii mana cufaa keessa hin jira gadi ba'uus hin danda'u. Bakka hin deemuun tokkos hin qabachuudha mana qofii keessa hin jira. Akkuma yeroo darbee isin argitanii ifaanii mana natti cufee waan tokko filadhu naan jedhee ture. Yookiin dhaqii mootii wajjin jiraadhu yookiin immoo akkamsiin jedhetti jiraatta maal waan jedhu filannoo inaa kaa'ee ture jechuudha. Mootii namatti nama jireenya mataa isaa jirudha. Dhimma kan dhaqee wajjin jiraadhu hin qabu. Kana duras immoo karoora isaan qabu jechuudha. Karoora isaa wajjin jiraachuu waan hin qabneef sababa ifaan jiraadhu naan jedheef qofa dhimma ittiin jiraadhu hin qabu jechuudha. Yaa innis mootii fa'aa wajjin galata wajjin walitti bu'aa waan tureefi amma tokko aarii irra jira laata tasgabbaa'u laata hin tolle sanani manatti ol galee taa'eefi waan humna na caalee na abboomee manatti na galchee na teessee wayitti fakkaate jechuudha mucaan. Yaa dhufee ofii balbalaan raabanii deema minaamini kan kanaan alaa ni bahuu hin danda'u jechuudha akka isaatti. Ani immoo aarii irra jira sababa kos nama kana hunda wajjin wal loleedheen jala cal'ise. Garuu nama waan hunda gara kootti naannessee sababa keenya akkas ta'e sababa keenya akkas godhee waan jedhamu wayiif fulummaa akka malee wayiidhaan guutameera jechuudha kan inni jiru. Kanaafuu mana gochuu hin dandeessu akkana hin jedhetti jiraattee jechuudha kan inni yaadaa jiru jechuudha amma irratti. Garuu ani amma irratti nama mana cufaa keessa taa'u qabu miti jechuudha. Nan bilbilaa fi furtuu korraan fudhadha. Jechuun dhimma ittiin na abboomuuf hin qabu jechuudha. Tokkoffaa isaan quxisuu godha. Wanti salaallatu hin jiru akkam barbaadetti jiraachuu fi nama gaheerudha jechuudha. Malee nama abboommi isaa jalatti jiraatu miti jechuudha. Nama of danda'ee jiraachaa jirudha waan ta'eef gargaarsa isaas nama barbaachisu hin barbaada yoo ta'e dhimmi na gargaaru yoo jiraate hafuu danda'a garuu dhimma ittiin mana cufaa keessa taa'uuf hin qabu. Amma kanayyuu kana nan yoobsee turee fi akka inni tasgabbaa'u fedheen jechuudha. Sababa keedha maal jecha waan turee fi aarii keessas galee waan baay'ee balleessadhee waan yaadeef jechuudha. Kan an jalaa jalliseef ammoo keessa iyyuu ba'ee dhaqee waan meeqa keessa galee borcaara nama faayidachaara waan ta'eef anaan inni akka barbaade ta'uu danda'a. Garuu amma irratti anaanii na dhiisu jireenya kun jiraadha. Amma irratti nama waan baay'ee hin eeggatudha waan sirreeffadhu baay'een qaba waan ta'eef jechuudha. Akkuma isin beektanidha kan sana dheesinitti muunii barbaachisanatti hin fakkaatu. Waan sirreeffadhu baay'een qaba waan hin sirreeffannee garagaraatu jira waan ta'eef kana biras isa mana eeggata waan ta'eef amma sa'aatitti mana keessa natti cufamee taa'u hin taane sa'aatittanii wantoota na barbaachisan sana sirreeffadhuudha jechuudha. Kanaafuu amma ifaatti bilbileen jira naannoo sanaan galeera. Ammayyuu narraa banuuf fedhiin qaba jechuudha. Mari'an namnaamun naan jedhe. Ani immoo kanan barbaadee jiru marii isaa osoo hin taane dhufee qofii konaa kennee adeemu yoo barbaade boollaa galu iddoo fedhee yaada koo nama wanta naannootu hin jiru. Garaan jireenya mataa koo jiraachuun qaba waan ta'eef qofii korraa fudhachuun qaba jechuudha. Manni kan kootii qofii kun kireeffadhee keessa jiraachaara. Jalaa callisee yoon dhiisesee akka inni tasgabbaa'uuf malee akka inni natti qoosuuf miti jechuudha. Inni amma akka isaa fi na abboomee mana keessaa irraa jechuudha. Kanaafuu qofii korraan fudhadhaa eegaan hin jira jechuudha. Mari'an nanaan jedhee ani marii isaan barbaadu. Qonna garaan qofii korraa fudhadheeni yoo barbaade iddoo barbaade dhaquu danda'a. Kan kanaachi immoo obboleessas akka obboleessaatti wajjin taa'ee jedhes immoo karaan isa bal'aadha. Kanaafuu waan hundaafuu ni dhufaa jira jechuudha. Amma dhumaatti ni wajjin tura. Ariifattee na waan dameef. Maal? Dhimmichuma ariifachiisaadha kana. Maalati dhimmichisa meeqaa sabni? Mari'an namni sun taane manni kan barbaade kallattiidhaanii dafiitii qofii konaa kenniti yoo manni kun sin dabalchaanii ta'e wal liqqachuu dandeessa. Maalas bulaan ture moo kanaan? Bulis hin jiru. Yoo tokko filadhu anaa fi isaanii keessaa mana maatii irraa been kan sitti rakkachuun barbaade kana jechuudha.
እኮ ይሁን አረቀዱት እንጀለ ስለዚህ አረቀዱት እንጀለ እና ተወከል ምን ስተመጭ ማለት አከሰቀረዱ በርባል አይ ነከረዱት እንጀኔ አኒ ካረባል ስንከረዱ ስትነከረቹ ስንከረዱ እንጀለ ቁፊ ኮና ከኔቲ ዱ በርባል ተቆለለስ እና ድርቀም አኒ ሲጨልሴ ቶለሲ ሲዲሴ ታናኒ አከዋኒ ፊከ ኡምነን ጫንተን አቦምት ያዳተን ድርቀም ማንተ ድርቀም ዲቪዲ mirgasi kennu qabdure akkasi eda ejjana mo qulfinna rajula min yasqa qulfinna rajula ikko sirra garu dirqama kena fiddan lafanni jiru singaltu eenyu amma baate moobse ati jecha kutti wali galina nijjetta jecha keessa kami amma baate amma ku dubbi baxabbatu namni ku ummani tasgabbaa'ira maruga ikko maaltu tasgabbaa'ira jiraachaa jira kanaafuu tasgabbii uummataa eegaa firtaachudha. Innaa jechuun amma kootti toobaatee koo dubbii biraa fidda. Mi'a tumtuu adda. Amma maal yaaddu dhimma gosan tokko filatte? Maaliif filatte? Kan filatte? Dhugaa waaqayyoo dibe. Ani amma dhimma kee keessaa yoo jechuun mootii faana jiraadha taanaan. Ulfii kun akaayiti mana kana naa bahin jedhee bar. Amma tokko isaatti walii galee yeroo darbee sitti hime jechuudha. Waa isa yeroo darbee isa hunduf nima. Siin taane miti? Lamaan taane. Lamaan saayii. Maaltu na qalladde maaliin qalladda isaati kan? Inkalladai. Maal inkalladai? Kana ati kau filet ni. Aha, kiyo na filet untuk. Untuk ya kena. Nomor baris itu nomor baris. Logo cila ada. Kasih ada kita. Entah rekas. Obse. Ati amar kedua mah ida maju. Mal itu dah hanggal. Kamu tu kau. Ay, mani kan kau dah nak fakar. Yo. Aman ke sejujur tu kan kau di mani kan. Mega hanggal dah. Kenapa kau fitus kan? Ini wain sesilal. Mega hanggal dah. Silal tu. Ay, nak kapal tu ante silal. Silal kapal. Berbuat man kapal. Ano mana kapal daw single na moti sila walang gag man sigal choice man sigal why kisim ba na kanyo lagi yung mal na ko dali man to na lalo sa wain sa ayo na to kana na managamit o managamit mali mo sigaw da mali mo ragam tamache ma ano sin tamache na sin kapal kinya ko tamache mal to na di men na yes video mal to na yes simba dira ka ka ga hosila di rumah aku bikin jadi maksud. Ayam bikin nanggal beda. Bagus ini tuh kota galanan ada kota di Bertina gitu. Cuma ya tuh kok fanti. Itu sih ada dalam ini wan mending foto itu fakir. Amma kerja itu kalau fikir gitu bakalan jadi. Aha, sekarang serap udah. Juga kita dah. Juga. Amma nih audition berbadu cukup jadi berbadu. Isai wani simboke menamni ke bilbila menamni semua. Macam lagi ada video. Maling korat. Sikki sagal dawal bayye sumuni ummata Itoophiyaa guutummaa dawaltee hin beekne. Aha shit. Sagal dawal. Kanaafuu na bira fiddee. Mootiin immoo yeroo hunduu yaala. Maaf feenfuu hin jedhe malee. Maaltu na galche kaadha geessaa hojjaa ta'e inni waan isaan laalla sana. Maaf feenfuu maala. Moo sheefuun. Maali? Sheefuu dhegdu. Maaltu na galche naani maal laallata. Ana ma qulfii kun barbaadee dhufe. Qulfii kana kennee. Stan kenna bakka silkichi stan kenna. Silkii maali? Stan kenna. Silkii maali? Silkii simboo. Erga waaqayyo achi boodoo. Achi mata bitar dhugo. Ay waan isaan laallatu. Maaf gashi naan jettush. Maaltu na laallata maaltu na gashi. Maaf laallata. Maaltu na galche. Adabadhu taanaan irjaa kamte. An barbaaddu gootumaa kana laallata. Adabadhu jecha kana godhan dubbatti nafsi. Aha. Kanaafuu. Gonkumaan dubbatti. Isa bachuutti bukeeffatte ofuma kee tolfadhu kanaan nan siin kenna amma silkii siin kenna. Barbaadu no. Silkii siin kenna. Indoo mootiin silkii siturraa fuudhee siin jee yoone wanti yaada positive wayii keessa gashuu danda'a. Mootii. Kanaafuu karaa kana fayyadamuu mootii faana jiraatu. Amma borganaa ofii gadi dhufee balbalnatti nama qaqqabu mootii. Maasi godhan. Ooleen bulu malee. Dhufu indoo marii bila. Dhiirummaa isaa irratti argita dhugaa. Situ marmara dhiirummaa isaa deemsi. Deemsitti kenna. Adabadhu taasisin jedha. Hin barbaadu nan laallata na waan. Dhiirostti dhufa hundoo. Nan galchuu. Hundoom dabooliif hin dabooliif. Nan galchuu hin jedhu. Hin barbaadu maaliif hin dabalatu. Na harka jira silkii siin jedhu. Dhugaa waaqayyo dhugaa achi boodoo. Maaltu na galchee hin barbaadu no. Amma yoo dhaabbu silkii mansharratti yaala malee hankurratti dabalan hin beekne. Si sodaatu jechuudha. Si sodaatu miti. Akkasaan sodaachiseera hin jedhan. Si sodaatu miti. Si sodaatu. Akkasaan sodaachiseera hin jedhan. Obsi. Kana gaa ta'uu jechuun obboleessa akka kanaa hin kunuunfatu akkasitti. Baay'eema sodaatamta. Adabadhu ta'e sireebanii bakka sireebanii maal jechuudha. Dhuguma akka ilbiisaa xushisiin jedhanii obboleessa dabarsan kan ammoo hojii hojii akkasii. Lakkee obsaan koo harka horatti baatoo kabaja isaaniif jedheenyi. Ani eenyuuf? Isaaniif kabaja mootiin bilalee ati kabaja mootiif qabduuf jedheen
mucaan kun immoo harka koratti baate jedhee malee dhaggeeffatanii akka midhaan uumaan softaa. Innaas amma kooti na dhaggeeffachuu qabda malee koo carraa sin dhaggeeffadhu maal hin qabdu harka korra jirtan kana beekamu. Kanaafuu dirqama ta'anii dhaggeeffachuu qabatu qotii fudhachuuf. Dhugaadha jedha. Amma dhimmas immoo akkam gootu dhimma qotii. Nan laallatu. Inni sin bana laallatu. Sin laallatu. Kanaafuu mootiin gobalsin jechuu danda'a laala. Yeroo isa dhufaa inni silkii sin bahuu deebisaa anaaf mootiin morsi dubbannaa jira. Sin waa wanta sukan qabdu. Hindattuu dheedhiira gara hindattuu. Eessa manni baay'ee. Maalan beekara inni. Natti minnaan eessa jira mootiin sin boone bakka mootiin jiru natti minnaan diddi. Sirraa fiqiriitii nama gaggabsee kunoo akkam ta'u wallaalaan jira jinnaan diddi. Sin boone. Kanaafuu. Maal barbaada? Tokko sana dindalla silkii ishee irraa fuudha. Mana mootii wallaaltee. Beektu mana mootii. Nam beeka garuu kabajumaa fi beektaa. Hin beeku hin jenne amma. Hin beeku hin jenne amma. Nam beeka jechuun na dabbare. Mu'aayin qayyarate laata? Haalli nama mijatu iddoo ani yaadeef manni isaanii isaanii. Ati kan silaa yaaddee jirti. Eegumsi sin jira waan ta'eef safaritti. Manni eessuma fiddee sobichaa akkatti. Maal gootan sobisu baay'ee. Maal gadi fiddaa? Xibaarii mataarra xibaara. Hojjaa kee caalee barsi caalee. Amma sakki simboosii hin barbaadu. Beekuu nan galchu. Singalchu? Simbo nan galchu. Inni bakka dabarre. Dabarre qurfii kanaaf. Qurfii amma kan goota. Maal murteessite yeroo darbe? Maal murteessite maal murteessite? Maal murteessite manatti? Maal murteessa qurfii kanaa kennaan dhimma na eeggatu jira dhokko. Maatii keenya faanas hin jiraatu. Hin jiraatu. Afaanas hin jiraatu. Mootii faanas hin jiraatu. Akkam taatareef? Maal si bira godhas damar? Maal si bira godhu? Lakki obseechuun kanaan dura amma koo akka kabajamaa jirtu irraanfatte. Eenyu na kabajee maal? Eenyu sitti dubbatee beeka kanaan maqaa keenya kaasee beeka. Sababkii sodaatanii. Innaas itoo lafaana jiraatta ta'e kana caalaa kabaja. Kanaan dura kan. Utoo fiigee kabaja kee eeggattee teessee waan. Kabaja maali? Ani maqaa ofitti kabachiisaa jiru argite. Dhugaadha akkasii. Dhugaa keetii baay'ee maasofte. Nama jechuun afaan. Amma ani kanan barbaadu qurfii konaa kenniiti. Darasii baasuun jedhe. Darasii baasu. Akkam? Salas meedaa keessa ol galtee rakkaarree. Awwaara keessa gingalachaa oolta. Harreenaan jettee. Ahayi jettee xiqqaadha. Harreenaan jettee. Simaaf jedheen kana beektamni. Anaaf jettee moo? Anaaf jettee waan mutatti kun qabu. Simaaf jedheen. Dhugaa sastaasuuf taanaan. Eenyu nan beeka ture. Anaaf jettee waan. Eenyu man beeka ture. Dubbii kana maaliif amanuu diddee? Anaaf jedhii waa ta'e siin Echi eenyu nan beeka ture anaaf jettee waan tokko hin qabdu. Kanaan dura eenyu nan beeka? Dhuutiitu dee narraa deemu. Gaafa maal? Qoy mootii fan seeraa wal beektu garuu hin jedhu. Maal si galtee? Waa'ee keenya lamaan maaliif akkasii cinnaqe seetiini? Achuun maaliif akkatti si dhiphise waa'een qofaa hin mootu? Obseeti kuma bilaasha ta'arta. Maa inni bilaash? Bilaasha beektamni. Naan gallee haadha. Jechuun humna tokko kan hin fayyadu. Eenyu kan hin fayyadu. Eenyu ani moo? Eenyu baana jiraachuu. Kanaafuu ani si fayyadu waan ta'eef. Mucaa kana akkamitti Qurfii guddisuu? konaa kenniti narraa deemu. Qoy mucaa kana akkamitti guddisuu? Mucaa koo hin xiqqaadhu shi hin galchu sijjamma. Abbaa qaba waan ta'eef rakkoon qabu filannoo baay'ee qaba. Abbaa kadhachuuf. Nan kadhadhasiin nan kadhadhasiin. Mucaan kee amma dhalatti itti waan ta'eef damooza keerra naaf jechuuf. Eenyu? Ati koo naaf bartu. Ati nyaara yaaddattee dhugaa edda mana keenya baatee dhugaa waaqa. Waa isa si dhibbise. Amma koo kana kadhachuuf nan beeka. Abbaan isaa jira. Singalchu. Abbaan isaa jira. Mucaan abbaa qaba haadhas qaba kanaaf filalle. Kanaafuu dhaltee mootiiti birrii naa liqeessi mucaa kee fidha yookaan immoo si kasasaa jechuuf. Eenyu? Maal yaaddaa garuu akkamiin yaaddaa obsa? Qoy isa fuulduraa dursitee beektaa hin jedhe. Dursitee beektaa wayiku. Maal hin beeku? Dhugaa jedhee. Amma taa'e amma maal murteessite tokko isaaf murteeffadhu. Qurfii konaa kenniti. Dhimma qurfii amma waan koo qurfii ija keetti darbeen sokkuu nan danda'an ko. Ikkoo darbadhu suuti bakka Nan gashi sumaaf jedhee malee sumaaf jedhee malee nan gashi. Amma ta'u murtoo tokko murteeffatu. Keetii qurficha natti darbadhuuti sokki. Lakki amma ilma qurfii miti. Qurfii yaaddeen siin garuu waa tokko murteeffatu. Maal murteeffadha? Yookaan dhufaan jiraachuu yookaan maatii faana jiraachuu yookaan mootii faana jiraachuu. Siin galchuun jedhanii. Qoy qofaa kee immoo kam taate shoobse? Maal taatee sammuun kee akkam yaadu ol qabee? Maal si galche? Minaa gabbaan ta'e. Maal ijoo? Sijjammar maal si laala? Kana dhugaa waaqaati. Caallee si dhagaa afuun jedhamne. Rabbiin afuun jedhamne. Nama hubattu hin jiru. Siin galchuu ayi malakkatu. Maaf nan galchu? Siin galchu. Siin galchu qaama jechuudha. Amma ta'eera sii ta'eera miti. Maal ta'a? Maaltu naa ta'a? Dhimma qurfii kee miti. Amma kana booda mootii biras hin jiraadhutti. Qurfii konaa kenniti. Amma anaaf inni rakkoon qabu inni boolla galuun kun eessa naa ola seete. Eessa asaggeeffadhamu. Mootii bira deemes abaluu bira deemes ati nan beektu dhimma kos hin gashu.
akkasiidha akka barbaade gochuun gochuun mana koo qolloftee deemtare siinis singal waan ko singal amma nan gash kana booda amma qulfii sitti darbeen tokko dhimma keen mana keen dhufne waayee mana keen dhuf mana koon jira inni rakkoon goo qulfii koon jala fuudhee qulfii koon akee amma ish asagii walla galuu dandeessa nama barbaade bira akka barbaade kana booda maqaa fondai maal na galche akka barbaade maqaa fondai yoo barbaade jechuudha si wayyaa caasaanii baasiitii nyaatu ani garuu siif jedheen ati garuu kabajan beektu gaaba galgalata sin beektu kabajammaa kan hin beekne siif jedheen ni akkas kan kabajan beekne kan nama wajjin wallolle yadda siif jedheen ana jettee waan siif jedhee rukutame kana beektan jettee waan mataatu tokko is kana booda ofii keef jettee mataa dhaabbadhu isa ofii kee niitii nama jala fiigdee namuman tineetti illee dhabdee olii gadi amma akka kooratti sababataa gaawwasi amma afaan kee qabeete jechuudha dhugoodhaidha qulfii kee barbaadde miti qulfii kee barbaadde kana garuu maqaa koo kana booda akka yaadu kanan barbaade nuti asuun ejjetiin yoo barbaadde chiggaadha